Yahyaa bin Mu'aaz Arraazii munaajaata isaa keessatti waan jedhu Rabbiin haasa'ee lubbuu ofitti haasaa booda. Yaa lubbuu, yoo ati duute namni sirraa salaatu hin jiru, har'uma salaati. Yoo ati duute namni sirraa soomu hin jiru, har'uma ofirraa soomu. Yoo ati duute namni sirraa dhikrii godhu hin jiru, har'uma dhikrii ofirraa godhi, yaa qalbiitii ofiin jedha. Yahyaa bin Mu'aaz Arraazii. Wannan addunyaan tun takka jedheef, namni haga addunyaa tana gubbaa jiru hojii inni dalage saniin umriin isaa lakkaa'ama malee haga jiraatiin miti namni. Umrii isaa ka'ama waggaa 20, 30, 40, 100 jedhan kuni waan hanga inni namni shaksiin sun jiraatu. Garuu gaafa inni dabre wanni hafu maqaa. Mataan lafa seena, biyyee seena. Jasanni kun osoo hiika qabaate isa kana silaa kasamii bahuu qabu. Gaafa namni du'e kasamii kutu kami. Ruuhii malee jasadaa miti. Jasanni hiika hin qabu. Isa ardii jalatti awwaalanii kaarra lukkuu itti nyaannee, almaraa'ii itti dhuynee, shaamboo meeqaan qaama dhiqannee, sibiila meeqa kaafnee ispoortii qaama keenya furdisuuf, kun marti isaa qursii raamuu qabriiti. Boodarra dirgin gonnee nyaannee dibbiin jennee biyyee keessa ciisu. Kunumatti osoo wanni hiika ka qabaatu ta'e kun ka silaa samii bahu jasada. Ruuhiin silaa bakka biraa adeemtu kanatu ol ba'a, kana ol fuudhama silaa. Kan ardi jala dabarse kun hiika hin qabu jechuudha, qafoodha. Kana keessa teessee waa hojjettuufi qaama kana. Malee qaama kana qofaa hojjettuufi miti. Namni gaafa duniyaa tanarraa dabre gara duubaatti isinii deebi'a. Waan inni har'a laaqaa jiru Feesbuuka kee fakkeenya waan fokkattu share goota, jechoota fokkataa nama arrabsita, koomentii adda addaa jala seentee kumaatam nama laaqaa oolta, tasa duniyaa irraa dabarta, hin duuta. Koodii kee namni beeku hin jiru. Ati hin toobanne, hin hayne. Sayyi'aa jaariya, sadaqaa jaariyaa bichaa beektanii miti. Sayyi'aa jaariyatu jira, ma'asiyaa jaariyaa, sadaqaa jaariyaa qofaa miti. Ma'asiyaa jaariya jira. Nama qabritti Feesbuukni isa azabu jira laal. Poostiin inni poostii godhu, yuutuubiin inni irratti viidiyoo adda addaa maxxanse, wahuwa inni munqaxi shabakaa intarneet irraa cite, shabakaa duniyaa irraa citeera, intarneet addunyaa irraa. Konnekshinii hin qabu duniyaadhaan intarneetaan. Garuu yu'adhibuhu tu'adhibuhu safhatuhu wahuwa fi qabrihi. Qabri isaa keessa safhaan peejiin isaa isa azabu. Kommentii fi laayikiin isaa isa azabu jira. Li'annahu maa taaba, hin toobanne, akkasuma dhiisee deema. Wanni kun yamurru jaarraa irraa jaarratti, waggarraa waggaa meeqa dabra wanni. Waan laftu miti. Akkasuma faallaa sanii yoo khayrii dalayte. Hojii khayrii jaariyaa tokko yoo dalayte. Bifuma kanaan qabrii keessa si yaa'a lagni, mu'minni qaruuteedha. Haga jiru qofa khayrii hin dalagu. Gaafa duniyaa irraa dabre faabrikaa khayrii isaa dalagu addunyaa gubbaa kaa'ee dabra. Warshaa asirraa dalagee qabriitti khayrii isaa ergu. Lidhaalik gaafa haga duniyaa tana gubbaa jirru ashaaraa bareedduu, seenaa gaarii, iddoo gaariitti argamne, hojii gaarii dalayne, nama dhaloonni dhufu fakkeenya wahii irraa fudhatu taanee duniyaa irraa dabruu qabnaa. Liqimsee duniyaan qofti nu fudhatin. Birrii riyaalli yoom kiisi kiyya guutaa, doolaarri yoom kiisi kiyya guutaa, birrii ma qofa akka waan Rabbi birrii qofaaf nu uume yoo kaayyoon keenya, karoorri keenya, bullee kaanu rafnu, wanni hundi yoo birrii ta'e. Bar nama garii akkana mataa isaa dhadhahan, akka waan bir bir jedhu mataa isaa kana osoo akkana dhadhahan. Kawkawiin isaa as keessa akka waan sagalee birrii kennu. Duniyaa qofa yoo ta'e namni, walaa taj'ali duniyaa akbar, Nabi Muhammad waan inni nama ganfate keessaa maal? Walaa taj'ali duniyaa akbar hammina. Waan irraa maganfatanii barku. Waan yaannu keessaa irra ol aanaan birrii nutti hin godhin jedha Rasuul. Walaa mablaga wannummaan nu beeynu illee irra aakirri birrii qofa nu harkaan godhin Rasuul. Nama garii amma wanni inni yaadu ol aanaan wala akiraan isa biratti gaafa munaasabaata Ramadaanni dhufu, guyyaa wahii, guyyaa sada, guyyaa wahii, guyyaa sadaqaa, munaasabaa wayitti rarraasa amantii islaamaa. Duniyaan birrii yaaduu fi birrii yaaluu fi birrii majaalatuu fi yeroma hunda mata dureema birrii qofa godhatu waa dalagatuun islaamummaa keessatti barbaachisaadha. Dirqamallee. Arkaan islaamaa shan, shanan keessaa sadaffara Rabbiin ikoonomii kaa'e. Birrii. Birrii sadaffara kaa'e Rabbi arkaan islaamaa keessaa. Arkaan islaamaa meeqa? Tokkoffaan maali? Laa ilaaha illallah Muhammadu Rasuulullah, lammaffaan as-salaat, sadaffaan zakaat. Zakaa jechuun afaan ammayyaatti yoo hiikne iqtisaad, ikoonomiidha. Ka kennuu fi itti kennamullee lachuu ikoonomii jabeessuudha. Waan gaba walumaa gala hiyyummaa irratti duuluudha. Waan hiyyummaa irratti duulan. Garuu ulamaani maal jedhan? Zakaan namni itti baatu namuma tokko qofa jedhan. Nama hiyyummaa filatee fi namni hiyyummaan filattee gargara jedhan ulamaani. Nama hiyyummaan filattee fi nama hiyyummaa filate. Nama hiyyummaa filate beektu? Nama hiyyummaan filatte ni dalagata, ni bocata, bakki inni hin dhayne, awwaarri inni hin hafarsine, dhakaan inni garagalchine hin jiru. Walaakin duniyaan itti qajeeluu didde. Kana hiyyummaa filate isatti zakaan ni baya. Ka hiyyummaan filatte ka hiyyummaa filate immoo hin dalagatu. Hin baratu. Hojjetuufillee fedhii hin qabu. Gargaarsa namaatiin jiraata. Kitaaba tokko maqaan isaa maal jedha? Saadatul Faqr. Saadatul Faqr jedha. Maqaa kitaabaati. Kitaaba san keessatti halil musaa'adaat tahullul faqra gargaarsi hiyyummaaf furmaatan ta'a jedha gargaarsi. Biyyoota gargaarsaan du'an keessaa takka Afrikaadha jedha. Biyyoota gargaarsaan ajjeesan. Wanni haga gargaarsaa nama ajjeesu hin jiru. Gargaarsi appetite hojii si cufa. Hojjetu. Fedhii hojii si harkatti ajjeesa. Lammaffaa birriin gargaarsaan dhuftu hin qusatamtu. Laffaateen finne waan ta'eef garaa si nyaattu akka feete irra deemta. Sadaffaa takuunu abdan xuula hayaatika gabricha nama si gargaaru san ta'a. Man adkala yadahu fi qas'ati qawmin saara lahum abda. Suleeman Addaaraaniin akkas jedhe namni qorii namaa keessa harka kaa'e ganda sanii gabra ta'e hafe ganda sanii. Hatta maal jedhan beektaa jaarsotiin? Jaarsummaa namaa laaluu ganda namaa dhayxan bishaan gara lameenirraa dhufe sanuu dhuginaadha. Gara bishaan dhuydee gos ganda bishaan irraa dhuyde sanii dubbii laalta jedhan. Aslimatti garaan garas dafa jedhan. Bishaan dhuginaadha ni bara. Kun amma shari'aa osoo hin tahini aaduma xabi'a jaarsummaa yoo dhayxe uummata tokko araarsu lachurraa yoo bishaan dhugin jedha warri jaarsonni. Garaan kee gara irraa waa nyaate san garas dafa jedha. Waa dalagachuun barbaachisaadha. Abuu eenyu Haaruun Arrashiid isaa deemu jiru gaaf tokko Bahluuli ni beeyta maraattuu keessa taarika keessa beekamaadha. Kitaaba tokko jira Uqalaa ul Majaaniin jedhanii maraattuu 82 walitti qabee seenaa isii barreesse tokko. Maraattuu san kitaabni ambi bar maraattuu illee barreeffataa seenaa. Nuti gootota meeqa hin qabnu seenaa hayyoota ulamaa hin barreessinu hin jiru miidiyaa gubbaa hin qabnu kitaaba gubbaa hin qabnu firee takka takka baate tan lakkaa uummata miliyoona 100 keessatti firee kitaaba firee sadii baate tan hayyoota keenyaa kitaabni baay'ee barraa'eera. Uummata baay'ina kan adam kun haba'a haba'a kun awwaara hin jiru. Jarri Arabni amma ahmaqa akhbaarul hamqaa wal mukaffaliintu jira kitaaba waa'ee ahmaqa haasa'u. Kitaaba waa'ee maraattuu haasa'u jira. Majaaniin. Kenna hayyoonni beekaa fi hayyuulleen kitaabni seenaan isaan jiru. Jaarsa tokko jedhanii bar goota. Goota biyyaa maali waaman? Jaarsi bariin jira agarraa lubbuun jedhan jaarsi. Jaarsa deebisanii amma nama abbaa isaa jaarsa jedhuunan. Kalimatu ayib. Abbaa ofiitti namni akkamitti jaarsa jedha? Nama abbaa ofiitiin jaarsi sun jaarsi hoo eessa jiran jedha. A'uudhu billaah. Hin jedhamu. Rabbiin kalimaa irra gadi aantuu ilmi namaa waliin jedhu hin jedhinaadha. Rabbi walaa taqul lahumaa uffin. Gaafa kalimaa jaarsa abbaa keetiin. Nabi Ibraahim abbaa isaa kaafira yaa abati yaa abati yaa abati qofaan guutee bar abbaa koo abbaa koo. Garuu jaarsa jechuun abbaadha eeybiidha. Gootota meeqa jaarsa jennee hambifne akkasitti gandatti jaarsa. Jaarsi sun hin jira. Hin beekan. Jechuun du'uu qabda ree biyya keenya sharxiin duraa waa'ee kee beekuuf kabaja kee beekuuf irra guddaa baay'een nama keenyaa biratti sharxii sadii guutuu qaba nama. Dhabamuu, hidhamuu fi du'uu. Dhibamuu. Sadan kana. Sadan kana yoo malakul mawti samirraa bu'ee ruuhii fataraka jisma bigayri ruuhin. Gaafa jismii ruuhii malee hafee gaafsan gatiin sheekaa hayyuu beekaa amma Aliyyi Cirri fakkeenya gaafa inni duniyaarraa dabre an du'u isaa dhagaye. Anumti waan du'e si an dur waan waa qofaa wajjin duniyaarraa deeme gaafa inni du'e jira idaan jiraadhe. Kanaaf du'a eegaa hedduu nama keenya nama tokko waa'ee isaa dubbatuuf sharxiin ulaagaan jalqabaa namni sun du'u. Ulaagaan jalqabaa gaafa inni jiru immoo jaarsa maqaan isaa. Waan an kana kaaseef kitaaba waa'ee maraattuu haasa'u ka Arabni barreessite maraattuu 82 walitti qabe hayyuun sun. Kitaaba san keessatti maraattuu durii irraa maraattuu haga zamana ammaa fide. Kitaaba maraattuu. Amma seenaa maraattuu biyya keessa ni beektan tokko tokko. Buhluulii kanatu akka malee haasaa hikmaa duraan aqila turee maraatee booda eeguu maraatellee jechoota ciccimaa afaanii baha. Isaa muka gubbaa bahee muka akkana hafarsu. Haaruun Arrashiid irra dhufe. Yaa Buhluul jedheen. Waa si gaafadhu gaafadhu jedheen. Haaruun Arrashiid mootii qaba. Ka duumessatti haasa'e sanii duumessa. Bakka feeteen roobiyoon ati biqilchitu magaazina kiyya galaadhe. Guddina aangoo isaa irraa jechuudha. Haga Chaayinaa jalatti bulcha haga Chaayinaa jalatti. Afrikaa kana walakkaa isaa fudhate. Hin beeynu waan ta'eef taarika isaanii. Dhufee mee gaafadhu jedheen. Wannan si gaafadhu jedheen nama hate. Namni waa hate maal godhanii jedheen. Mooticha kanatu maraattuu kana gaafata. Jennaan akka lamatti ilaalla jedhee. Yoo namni hojii qabu, waa dalagatu, waa carraaqqatu, socho'u, Hate harka isaa murradhe. Nama birrii qabu waa dalagatuu danda'u hate harka isaa murradhe. Yoo namni immoo osoo hojii qabu garuu beela'e rakkina irraa hate harka mootummaa biyya san bulchuu murradhe. Dubbii dubbii guddaa kun. Fudhateetuma kute. Li'annahu isatu carraa hojiin uumin hojii dhabeeyyiin jedhamu namni namatu hojii dhaba moo hojiin nama dhaba? Aslitti hojiin nama dhaba moo nama hojii dhaba? Hojiin nama dhaba malee takkaa hojiin namni hojii dhabee hin beeku. Hojii dhabeeyyoon jedhamu duniyaa kana gubbaa kijiba. Jechi kijibaa jechi sobaa addunyaa kana gubbaatti hojii dhabeeyyii jechuudha. Hojii dhabeeyyii miti kun qalbii dhabeeyyiidha yoo ta'e. Yoo ofii isaati dide. Kanaaf ulamaani nama hiyyummaa filattee fi hiyyummaan filattee fi nama hiyyummaa filate inni bakka lama baasa. Wannan kana keessa deemee fi waa dalagatuun barbaachisaadha. Garuu xiyyeeffannaan keenya guutuun birrii qofa irratti ta'uu hin qabu. Duniyaa tana guyyaa itti gadhiifnu hin beeknu. Ni qabdan nama waan hunda mijooftee fi wayita isiin as garagalte duniyaan birrii tubboon isii kun as rajni isii kun as garagale qabriin hin limu. Jalaa banama qabriin. Birriin biyya teennaa ammoo akkuma isin beektan ree sa'a 12 walakka dhufte wayita magriib azaan ugaa. Akira wayita magriib azaan ugahan dhufte birriin. Wayita namni sukkaar bashitaa godhatee wayita namni dhiigni itti ol ka'ee fedhii nyaataa fixatee uffata huccuun irraa hin bareedne wayita san dhufte birriin. Birriin biyya teennaa sa'a 12 walakkaa jechuun akka sa'a 6 biyya kanaatti magriib irratti jechuudha. Garuu xiyyeeffannaan namaa yeroo hunda yoo birrima qofa ta'e anummaa yoon birrii konkolaatama la taarika keessatti namni hafuu qaba. Namni seenaa malee du'e reeffi isaan ulfaata. Ila waan guddoollee miti. Masjiida irra dhaabbatee namni guyyaa jum'a jum'a siwaaka wahii qabatee yoo namaa qoode santu taarika. Hin guddisin. Nama gaafa jiru waa sochoosu gaafa inni du'e duniyaan jalaa sochooti. Edaa gati jirtu duniyaan sin jaalanne jechuudha. Gaafa ati duniyaa gubbaa jirtu ganaaf sin boonne gaafa ati duute. Du'uu kee illee nama dhalatuu kee beekutu du'uu kee dhagaha. Amma nama meeqaatama ibalu du'e jedhanii nutti himanii nama wallaalle meeqa qabna nuu. Eenyu inni mucaa tokko hin beektu huccuu gurraacha godhatu tokko dheeraa tokko hin beeku. Ila baay'inaan naannoo kana afaan dhabamu asii buna dhuga ganama ganama jedha. Hin beeku. Si ka Huseenii wajjin deemu moo? Ee oofi waan feete namtu isa kusan beeku. Li'annahu hin dhalanne duran. Saniifuu du'u isaa dhabe namni. Du'u isaa dhaban. Dhalatuun akka harree fi gaangee fi horiin dhalatu garaa haadhaa keessaa gayyaa'u miti. Dhaloonni dhugaa gaafa lammii kee bira, ummata kee bira, maatii keetirraa, ummata keetiif waan qabdu, waan dandeettu san gumaachitee ummataa waa goote gaaf san dhalatuun namaa galmaa'a. Sanii asitti namni du'uu kee kinoo ofii keetii argaa jirta. Nama meeqa asitti himanii maqaa isaa wallaalte ebalu isaa. Fakkeenyaaf amma Dr. Zaakir Naayik Rabbi umrii isaa dheeressu Dr. Zaakir Naayik duniyaa irraa dabre yoo sin jedhan eenyu inni jettaat. Takka wal agartanii garuu qaamaan. Hariiroo qabdan jireenya maali isa beektan? Dhalatuu isaan isin dhageettanii maali? Hindii keessatti amma nama miliyoona meeqa jira nama biliyoona jira hindii keessa akka isaa wajjin dhalatan. Garuu nuti Dr. Zaakir wayita jennu hindii keessaa dhalatuu isaa beekna Dr. Zaakir. Wanni nu isa beekne maali? Hojii dalagee gabbahe sani hojii inni dalage sani akkasuma. Kanaaf hawaamisha qoshaashaa walumatti haranii taarikni xarageetuma nama dabarsu keessa galuu hin qabnu abadan. Qoshaashaa hawaa waan awaamaa fi xuwaama kana keessaa bahee namni jabala wahii ta'uu qaba waan wahii mul'isuu qaba namni. Abdiilee ofirraa muruun namni kun jedhan waan ittiin jiraatu nyaata dhugaatii osoo hin taane abdiidhaan jiraata dha namni. Namni yoo beela'e wanti inni haga nyaata fidaniif eeguu danda'uun jedhan nyaata argataa jira nyaata dhufeedha abdii qabana. Saniin haga sa'aatii nyaataa eega jedhan namni. Uquudni inni fayyadamu beenzilli inni itti haga bakka nyaanni inni itti fayyadamu isa sochoosu abdii nyaanni dhufaa jiru. Namni gaafni inni goolabamu gaafa abdii fixate dha namni. Namni abdii kutate har'a booda duniyaan naan qajeeltu kana booda jiruun naan sirrooftu kana booda an namatti hin deebi'u kana booda baradhee uhuruun ga'u eessayyuu hin dhaqu namni jennaan goolabamee jira namni sun. Fakabbir alayhi arba'a. Allahu akbar yeroo afur jala salaata janaazaa. Janaazaa owwaa du'uun qabu namni osoo jiru. Tulluu tuffii tulluu kufaatii ofirratti ijaaruu hin qabu namni. Of tuffatu illee hin qabu namni. Ka hayyuu ta'e sun Ibn al-Jawzii maal jedhe? Osoo lafa osoo samii keessa jiraatuun danda'ame lafa jiraatuun eebiidha deema. Lafarra eh? Sila achi eebiidha himu. ما رأي ما رأيت عيبا كنقص القادرين على التمام يا المتنبي waan guutuu danda'an osoo guutuu danda'an bira dhaabbatanii hin ulaaluun eebiidha waan guutuu danda'an osoo guutuu danda'an Bira dhaabbatanii hir'uu laaluun aybiidha, salphina jedhama. Osoo nabiyyii ta'uun kan laffaatiidhaan ta'u taate, filannoo Rabbiitiin ala laffaatiidhaan ta'u taate, nabiyyii ta'uu dhabuun aybiidha jedha. Waan yaaddu keessatti waan ol aanaa, inna Allaha yuhibbu macaaliya al-umuur, Rabbii waa hunda keessaa waan ol aanaa jaalata jedha. Biqadrika, haga ati, akka Imaamu Ahmad jedhe, haga ati ittiin safarattee, haga ati xaasaati fidatteen si safarame, akkasuma si qican. Nama du'aa'ii wayita kadhatu zamzama dhugee gariin Rabbi makiinaa kobraa natti haa bitu, makiinaa kobra, zamzama zamzama dhugaa inni akbar ولا تجعل الدنيا أكبر مبلغ علمنا كرسول الله، ماكينة كبرى زمزم dhuga. Garuu Abdullah Mubarak قال حدثني jedhee riwaayaa isaa saaqa, sanada isaa oofee Nabi Muhammad galchee, zamzama kana bira dhaabbate bishaan zamzama dhugaa maal jedhe? وأنا أشربه لظمأ يوم القيامة, dheebuu guyyaa qiyaamaatiif dhuga jedhe. Achi dhaqe, ilaal, bakki ni dhaqe. Gariin koobraa kadhata, koobraan sanuu makiinaa bofa xaraan beeytanii, koobraa bofa xaraa saniin jedhan, makiinaa koobraa Rabbi natti haa bitu jedhe. Waan xixiqqoo hagasuma sii kennama. Agatichi ofitti mattartu mana hodhaa, akkuma ati naa ta'a jettee ati mattarattee sii hodhanii sii kennan. Huccuu Rabbi illee akkasuma. Akkuma ati إن أنا عند ظن عبدي بي، إن خيرا فخير وإن شرا فشر. Amma irra guddaa yaada ijoollee keenyaa, warri biyya alaa bahee dalagatu kun, manuma wayii gad dhaabadhee, makiina wayii bitadhee, tum jaartii wayii fuudhaa, انتهت الدنيا. Achi keessa goolabamte. Haga waan xixiqqoo tan olii gadi oofaa ooluun barbaachisaa miti. Fikira ilaalcha dheeressuu. Ati ana ani bakka gabrichi koo na kaayate isaan gaha, inni waan niyyate san natti haa agarsiisudha Rabbi. Erga ka fiixa sii baasa jedhe Rabbiin ta'e, ka of qabe waan kana ati yaada san karoorfatuun gahaadha. Jecha tokko lamatu namni jijjiiramuu yoo barbaade, jecha takka lama isa gaha. Nama jijjiiramuu barbaadu biratti. Nama jijjiiramuu fedhii hin qabne biratti kumni illee itti himte didee bira yaa'aa jedhe raayyaan. Didee bira yaa'e kumni illee. Nama jijjiiramuu feene jira, akkanumatti. Dhima dhageeffadhaa haasoftu, sheekotiin abbaan fide haasa'u dhufnee dhageeffannaan bakka dhaqu hundatti abadan namni kun dhima hin qajeelleef isaan siqu. Nama jijjiiramuu barbaadu kalimaa lama sadi gaha. Jijjiirama barbaannan namni. Kanaaf nama waggaa 10 har'aallee, 20 har'aallee faatiyaan sirreeffanne. Salaatan sirreeffanne. Salaata atfaalaa. Rawda rawdatul atfaal. Agi ilaa gaafa duutti rawdatul inni nu keessa. Rawdatul atfaal hin keessa. لا لا يتغير, ilmiin isaa achuma jirti. Warra mana maal jettaniin keejii xixiqqoo ijoolleen keessatti baratu. Keejima keessa jiraatu umrii isaa guutuu faatiyaan waggaa 10 durallee faatiyaa akkanuma qara. Hin sirreeffatu faatiyaa. Warri waa tuffatu مع الخالفين, warra duubatti hafaadhan gadi. Silaafuu aslimattu bar bakki baay'inaan jala kana ba'ata waci. Qaaca keessatti gadi, daka keessa gadi. في القاع. Qilee keessatti waca baay'ata. Bahi qilleensa bareedaa iyyuu fudhatuuf namni xiqqoo tabba gubbaa ol bahuu qaba. Namni himmaa isaa ol kaasuu qaba. Nabiyallaahi Muusaan ربي أرني أنظر إليك jedhe. Rabbi awwala sagalee isaa dhageesse. Rabbi sagalee Rabbi dhagahe Nabi Muusaan. Sagalee Rabbi jismii guutuun dhagaheeti achitti hin dhaabne. Amma osoo dhagahe keenya achuma dhaabami. Nabi Muusaan ربي أرني أنظر إليك jedhe nama. Amma audio dhagahee viidiyoo barbaade zaahir si argu. Nabi Muusaa. Nabi Muusaan audio sagalee dhagahee amma qaxxitaa si arguu barbaade. Nama النفس تواقة, lubbuu waan wahii argatte waan sanirra dhaabbattu hin ta'ina. Makiinaa bitattaniimi bakka akira duniyaa ga'e, Rabbi qabeenya gurguddaa qaba. Abbaa xayyaaraa, nama xayyaara kadhatu dhageettanii uummata keenya keessa hin jiru bara. Maaliif hin kadhanne? Hin shakka. Kadhatu abadan xayyaara. Takkaan dhageenya yaa Rabbi xayyaara nu biti nama jedhu. Eh? Eh? Sillaasee shaafii dhimma jedhe. Eewa. San si agarsiisu yennaa bira taa'e eegi kanaas kaamiin jedhaa yookaan jedhe. لذلك نمني إن لي نفسا تواقة. عمر بن عبد العزيز maal jedha? Lubbuu tiyya lubbuu ol hawwitu kayyoo wahii argatte achitti hin dhaabbanne qaba jedhe. طاقت إلى تزوج فاطمة, فاطمة fuudhuuf hawwee, intala عبد الملك, intala mootiiti isii hawwee, Rabbiin isii naa kenne jedhe. Wayita isii argadhe وطاقت نفسي إلى إمارة المدينة, bulchaa madiinaa ta'uu osoo Rabbi na godhe jedhe hawwee jedhe. Rabbi eegas irra na baase, bulchaa madiinaa ta'e jedhe. ثم طاقت نفسي إلى الخلي إلى الخلافة, aangoo gudditti biyya guutuu bulchu, mootummaa waliigalaa ta'uu naa hawwee, Rabbi achiin na gahe jedhe. Har'ata duniyaa fixadhe, الآن أشتاق إلى الجنة, amma immoo jannata hawaa jira jedhe. Warri waan xixiqqoo niyyate achumatti waliin baha. قيل لقيس بن ثابت إن لي هويجة jennaan قال اطلب لها رجيلة jedhe. Ani hajaa xixiqqoo takka qabannaan nama xixiqqoo atti soqe dheena namti. Ana hajaa xiqqoo takka inna lii huwayja jennaan uxulub lahaa rujayla jedhe. Ana hajaa xixiqqoo takka qaba jennaan nama xixiqqoo itti soqe jedheen anaa miti waa xixiqqoo olii gad oofu. Ol ka'uu qaba namni. Duniyaa keessattis bakka fagoo yaaduu qaba. Hatta haadha warraa wayita yaadu bakka fagoo yaadu. Qabeenyi kun lahu maa fi samaawaati maa fi ardi abbaa qabeenya eenyuun eenyuun kadhataa artati. Rabbii guddicha kana idaa sa'altumul janna fas'aluuhu al-firdaus. Jannatumaa yoo kadhattan maal kadhaadha rasuul? Firdausiin kadhaa jedha. Namni gad deemaa bulu gadi du'uun of keessa gadi shamuun barbaachisuu danda'a. Osoo jiru of awwaaluun of qabbaruun. Nama meeqa kan irraa sabbaramee bakka sanii ka'ee nama ta'e meeqa jira. Kan namni kun nama hin ta'u jedhee namni quba itti qabee ganda keessa gate. Ganda adda addaa keessa deemna waa meeqa dhageenya waa meeqa garra. Taarika duriitii miti qabatama ammaa keessa waa meeqa jira. Kanaaf bakka yaadde iddoo karoorfatte bakka hiixatte qabatuuf bakka ni ajjadha jettee hawwite rabbiin qabannaa wanni ati ittiin hin dalayne hin jiru.